wanko bakka jirtu iyite lamutiin ninarratti indichisi jette waraani xiyyaara qabuudhaan tokkummaadhaan ta'ee lolee wal lolchiise Oromoo ta'uu koof naan kan gammachiise garanni Oromootaaf warra dur darbanii miligaaf lafee isaaniin biyya nuu ijaaranii warra afaan keenyaan akka isaan faarsinuuf karaa nuu saaqan akkuma haceen jedhee riqicha ragaan waama riqicha Adwaa guddaa isa Finfinnee jiru tarhiimatti mul'ata namni seenaa jijjiires lafti seenaa jijjiiru eenyu akka sarracee Xaaliyaaniin nungura deemee Adwaa dhaqee eenyu akka baandaa ta'ee achi as deebi'ee immoo dhiiga dhiiraa ganna kee amma dabreen gankoo anis falmiin sirreessa seenaa karaarra maqe Adwaanis kan keenya kanun keenya Oromoo laaffisuun nuuf hin maltu jajjabeessaa yaaqamu sabuma fardeen keenyaaf gabayyoo gurmuu jiru maa bakka ta'in beekuu seenaa masaanii dhoksuuf akkas biyya hunguru lubbuma isaa dubbachuuf akka carraa ta'ee gabayyoon alatee osoo kaasuu baatee gaachana biyyattii dhugaan deebi'uu achiin hafa ture jaarsichi boolatti leezzaam ነው የሚባለው gabayyoo ተወልዶ በአያነሳ ጋሻ በዛው ይቀር ነበር ምኒልክ በዋሻ Nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya baga injifannoo Adwaa waggaa 127ffaaf geettan jecha qophii galfata seenaa waa'ee Adwaa irratti qopheeffannee qabna. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Ijoolleen garasuu jirtu, garasuu dhugee jirtu, ijoolleen balaa jirtu, balaa zallaqaa jirtu, zallaqaa qilxuu jirtu, ijoolleen badhaasaa jirtu. Awurooppaanonni gara dhuma jaarraa 19ffaa walgahii ariifachiisaa magaalaa Berliin Jarmaniitti taa'uun dachii ardii Afrikaa uumamaan badhaatuu taate kana akka qircaatti hirachuuf shirashiruu eegalan. Haaluma jedhaniinis kallattii garagaraan biyyoota ardii Afrikaatti duuluun kolonii isaanii babal'isuu itti fufan. Garuu biyya Awurooppaa Xaaliyaanii jedhamtu tokko milkiiwwan toleef hin fakkaatu. Isheenis akkuma jette Itoophiyaa koloneessuuf akka lakkoofsa Awurooppaa 1896 waraana ishee kallattii kaabaan bante. Kan isheen tuquuf aggaamti kun ibidda daaraa uffatee akka ta'e Maaltaa osoo itti himanii ture. Meeshaa ammayyaa yeroo si hundaan lafaa fi samiin dhuftus tokkummaa cichoominaa fi wareegama uummata biyyattiin agarsiiseen kaayyoon ishee abjuu ta'ee hafe. Injifannoo waraanaa yeroo jalqabaaf uummata gurraachaan warra adii irratti argame kun waraana injifannoo Adwaa jedhamuun beekama. Ka'umsa waraana kanaaf sababni guddaan hawwii fi kaayyoodhuma warri adii olaantummaaf qaban ta'us sababni battalaa jedhamee beekamu garuu waliigaltee Wucaaleeti. Waliigalteen kun kan mallattaa'e waliigaltee biyyoota lamaaniin ta'us garuu Xaaliyaaniin wallaalummaa mootii Minilik fayyadamuun akka isaanii ta'utti barreessuu isaanii bira yoo gahan lammiileen biyyattii waamicha biyyaa awwaachuun wareega lubbuu laachuuf of qopheessan. Fardi keenya leenamne garmaa bedree lola aymundo lubbuutti laannee malee. Barreessaa 1888 akka lakkoofsa Habashaa ture. Xaaliyaanonni akkuma karoora bocanitti biyya baha Afrikaa kan taate Itoophiyaa weeraruuf dhufte. Biyyi namaa olii isa ta'ee fi kan ta'aa jiru caala isa ta'uuf jirutu caala jechuun adeemsa soota yeroo sana osoo hin ilaalin Xaaliyaanota faana beellama qabatan. Kaaba Itoophiyaa Adwaa ture. Giddugaleessa biyya irraa kiiloomeetira 1000 caala fagaata. Abbaan daamaa farda isaa fe'atee eeboo isaas qaratee gaachana
fannoo irraa buuse. Imallis ni eegale. Maccaa fi Tuulama irraa iyya iyyisiisee iyya dabarse. Lubbuu tokkittii qabduun birmadhu dubbiin dubbii ofii du'anii biyya dhalootaaf jiraachisuuti jechuun Oromiyaa irraa gara kaabatti fuulleffatan. Wal argaan gaara Aduwaati. Kun lafoo kun fardaan eeboo fi gaachana akkasumas galaa goototaa baachuun bu'aa bayii kiiloomeetira 1000 caalu darbuun gara Aduwaatti qajeelan. Xaaliyaanonni Eertiraa irraan gara Tigraayitti seenan meeshaa waraanaa ammayyaa hanga funyaanitti hidhatuun uummata qotee bulaa hidhannoo fi leenjii hin qabne waliin wal waraanuuf qophaa'aniiru. Kunis namoota hedduu biratti gootota kanneen daa'ima ibiddaan taphatu fakkeesse. Dubbiin isaa garuu akkas miti. Hidhannoo meeshaa osoo hin taane hidhannoo onnee, leenjii loltummaa osoo hin taane kaayyoo fi gootummaadhaan garasitti imalan. Akka ragaan qorannoo seenaa mul'isutti loltoota fardeenii Tuulamaa 20,000 hammate dabalatee waliigalaan namoonni 120,000 ta'an gara adda waraanaa Aduwaa yoo imalan ka'umsi isaanii handhuura Oromiyaa Finfinnee ture. Humna lafoo loltoota fardeenii fi gaangota dabalatee meeshaa waraanaa baay'ee muraasa qabatanii jeneraalota 11 durfamuun gara addaatti qajeelan. Guyyaan beellamaas ni geette. Gurraandhala 23 1888 akka lakkoofsa Habashaatti bakka beellamaatti argaman. Qe'ee Oromoo yoo simbiraa malee wajjin hin jiru. Ijaa fi gurri namaa fi bineeldi isaas gara Aduwaatti qajeele. Garuu har'as gantuun qe'eetti deebitee biyya gurgurattu hin dhabamtu. Sa'aatiin beellamaas ni ga'e. Iddoon Itiyoophiyaanis akkuma biyyoota Afrikaa kamuu harka Xaaliyaanitti akka kuftu hin shakkine. Waraannis ni eegale. Xaaliyaanonni fageenyarraa yoo ibidda roobsan gaachanni hin qolatu. Eeboonis bira ga'u malee fageenyarraa hin waraanu. Kuni qormaata guddaadha. Waraanichis Aduwaa malee Ambalaagee fi Maqalettis gaggeeffameera. Jeneraalonni waraanichaas adda garaagaraatiin lolanii lolchiisaa kan turan yoo ta'u, isaan keessaa 9 Oromoodha. Isaanis Gabayyoo Gurmuu, Raas Walee Bixul, Xaayituu Bixul, Nugus Adal Tasammaa Gooshuu, Raas Alulaa Qumbii, Waaqsiyuum Galgaloo, Raas Alii Muhammad, Raas Mokonniin Guddisaa Dhaabaa fi Raas Mangashaa yoo ta'an, tarsiimoo waraanaa cimaa baasanii gootummaa ajaa'ibsiisan loluun biyya isaanitti kabaja horaniiru. Daandii kiiloomeetira 1000 olii booda waraana guyyaa tokkootiin loltoonni Xaaliyaanii 10,000tti lakkaa'amayyuu ajjeefaman. Waraana Xaaliyaanii hoogganaa ture Albeertoo dabalatee loltoonni baay'een booji'amaniiru. Jeneraal Baranteriin immoo loltoota fardeen Oromoo dandamachuu dadhabuun miliquu isaanii seenaan ragaa baha. Waraana Aduwaatiin gurraachi adii eeboo fi gaachanni madfii fi boombii irra aanuun dachee Afrikaa irratti asxaa bilisummaa dhiiga ofii gadi dhaaban. Kunis Afrikaa hanga Awurooppaatti raajii ta'e. Gootonni Oromoo gootummaan machaa'an fardeen akka allaattiitti kaatanii diina morma kutaa ajjeesanii geeraruu malee duuba jedhanii hin beekan. Keessumattuu fardeen Oromoo ga'ee olaanaa baachaa akka turan loltoonni Xaaliyaanii yaadannoo isaanii irratti barreessuun ragaa ba'anii jiru. Loltoonni Itoophiyaa rukuttaa meeshaalee gurguddaan nahanii duubatti yoo dhiyeessan onnee itti horuun fuulduratti oofaa kan turan gootonni Oromoo seenan yoomuu isaan hin dagatu. Gabayyoo Gurmuu waraanicha irra yeroo turetti boombiin Shaarpinool jedhamu dhukaafamuun loltoonni hedduu dhumanii kan hafanis duubatti deebi'an. Kanaanis aaree yoo lubbuun shawatti deebitan akkamiin akka du'e seenaa koo himaa jedhee farda isaa gugsee madfii laboobu jidduu seene. Kutannoo isaas arganii loltoonni isa duuka bu'uun Xaaliyaanota daaraa buturoo taasisuu loltuun Xaaliyaanii kan ture Giovanni Teedoon yaadannoo isaa irratti barreessee jira. Waa'ee gootaa haasofna, waa'ee Gabayyoo haasofna, waa'ee Gabayyoo haasofna, Gabayyoo Gurmuu haasofna, waa'ee Baalchaa haasofna, Baalchaa Saafoo haasofna, waa'ee Balaay haasofna, Balaay Zallaqaa haasofna, waa'ee Garasuu haasofna, Garasuu Dhukii haasofna, waa'ee Abdiisaa haasofna, Abdiisaa Agaa haasofna, Adamsituun Hiwwachi
kara deemtuun wajji waa'ee leencaa taasofnaa. Gootonnii fi fardeen Oromoo Oromiyaa irraa duulan kumaatamni gaarreen Adwaa hanga Maqalee keessatti harca'uun dhiigaa fi lafee isaaniitiin seenaa yoo barreessan, kanneen lubbuun hafan immoo gara qe'ee fi qonna isaaniitti galan. Inni cidhaaf aarsaa ta'e kan biraa, kan dhiichisee taphatu kan biraati. Inni baandaa ta'ee biyya gurgurus dhiigaa fi lafee goototaanis ofii gonfoo milkaa'inaa uffachuun dhiichisee kan sirbus qaamuma tokko ture. Sangaa fardaa nama jalatti hin qaban abbaatu qabata. Gootummaa fi injifannoonis fokkoraan miti, hojiidhaan mul'ata. Gootonni Adwaas dhugaa isaanii gaarreenuma Adwaaf dhiisuun qe'eetti galan. Turee bulee barri baratti kennee waggaan 40 lakkoofsisame 1928 akka lakkoofsa Habashaatti weerara lammaffaan Xaaliyaaniin Adwaa haaloo ba'uuf har'as ni deebite. Inni amma kan duraa irra cimaa, samii Itoophiyaa irra duraan allaattii malee jettii yoo balali'uun argamne, rooba malee abidda gubbaa gadi roobu arguun raajii ture. Uummanni waan hafuura nama dhoorkee ukkaamsee nama ajjeesu hin seene, eeboodhaan akka hin waraanne samiirra balali'aa hin dhaqqabamu. Gaachanaan qolachuuf humna gaachanaatii oli. Kuni Waaqni yoo deebise malee Uummanni abidda samirraa roobuun manni isaanii yoo gubatu, ilmaan isaanii ukkaamamanii yoo dhuman, imimmaan isaanii facaasuu malee waan biraa gochuu hin dandeenye. Yeroo hamtuu fi haala hamtuu kana keessattis mootiin uummata isaa ibidda keessatti gatee gara Ingiliizitti baqate. Har'as gootonni Oromoo akkuma kaleessaa daandii abboota isaanii qabatanii ol ka'an. Lola Adwaa irrattis kan hirmaate Baalchaa Saafoo lola Maacoo dabalatee adda hedduu irratti lolee lolchiisuun diina bahaaf gala dhoowwe. Gabayyoo Simoota Takkaa Baalchaa madfa Galaabaac bichaa labichaa jechuun osoo hin jaallatanis afoola isaaniitiin ragaa bahu. Guutummaa Goojjam bilisoomsuun waraana guddaa ijaaree diinatti mata dhukkubbii kan ta'e gootichi Oromoo Balaay Zallaqaa gooticha uummata faana dararaa hedduu dhandhamee kaayyoo isaa fiixan baasuun uummata isaa waliin bilisoomedha. Baandonni hedduun garaan gowwoomfamuun yommuu biyya gurguran, gootonni Oromoo kan akka Abdiisaa Agaa Itoophiyaa irra darbees Afrikaa irra ce'uun addunyaa irratti gootummaan seenaa hojjetaniiru. Garasuu Dhukii hanga Gabra Maariyaam Gaarii, Jaagamaa Keelloo hanga Baqqalaa Wayyaa, Magarsaa Badhaasaa hanga Abbichuu kaayyoo irratti cichuun waggaa 5 booda lafaa namas bilisoomsan. Yeroonis ni dabarte, mootiinis ni gale. Gootota kanaaf muudama akkamiitu kennama laata jedhamee eeggamus mootota biyya kanaa garaa fi maqaaf jiraatan biratti kuni abjuudha. Kanneen nagaan galan kaan eegduu balbalaa, kaanis bulchaa aanaa yoo godhu, gooticha akka Balaay Zallaqaa gantuu biyya ishee gattee baddu gaafa diinni fonqolu galtu hin gabbaru jedhee dide dabarfamee funyuuf laatame. Balaayis of fuulduratti muka fannoof qophaa'ee ilaalee kuni anaaf hin turre, Hayila Sillaaseef ture, Itoophiyaa goonni siif hin dhalatiin jechuun nagaa dhaammate. ኢትዮጵያ እናቴ ሞኝነሽ ተላላ የሞተልሽ ቀርቶ የገደለሽ በላ ጀቹን ሞቶኒ ጀሎን ብየ ከናፊ ባንዶኒ ብየ ጉርጉረቹን ዲገው መታረዴ ሙይሳኒ አፎ ለረጋበሁ ርቅቻ ረጋዋማ ርቅቻ አድዋ ጉዳይ ሰፍንፍኔ ጅሩ namni yoo seenaa dabses lafti seenaan jijjiiru eenyu akka sarracee xaaliyaanii hunkuree eenyu paastaan gogoome akka biyya gurguree eenyu akka sarracee xaaliyaanii hunkuree eenyu buuphaan gogoome eenyu paastaan gogoome akka biyya gurguree eenyu akka sarracee akka adwaa dhaqee eenyu akka baandaa ta'e dhiiga dhiiraa gannaqee har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee Adwaan bu'aa sabaa fi sablammii hundaa ta'us yeroo dheeraaf miidiyaalee fi barreessitoonni Habashaa seenaa dabaa labsuun wareegamaa fi gootummaa Oromoo haguuguuf yaalanis yeroo eeggattee dhugaan ifatti ba'uunshee hin oolle. Gaafa mootonni biyyattii gaafa lolaa biyya gatanii baqatan cichoominaa fi gootummaa ijoollee Oromoo fi gahee fardeen Oromoo namuu yoo haale gaarreen Adwaa afaan baasanii dubbachuun isaaniin oolu. Baalchaa Abbaa Nabsoo qoricha baandotaa mokrooniif paastaan yoo marka kennataa jechuun dhaloonni isaaniin dhaadata.
Seenaa dabe kana sirreessanii dhaloota dhaalchisuu keessatti gahee leencaa kan taphatan keessaa akka mallattoo Adawaatti kan ilaalamu Jeneraal Aartist Hacaaluu Hundeessaadha. Yaadaa fi yeedaloon mataa isaa tooftaa lolaati. Lolli immoo aarsaa qaba. Aarsaan immoo goota qaba. Goonni wallee warraaqsaa keessatti aarsaa ta'e immoo Hacaaluu Hundeessaati. Riqicha ragaa waamaa riqicha Adawaa guddaa isa Finfinnee jiru namni yoo seenaa dabses lafti seenaan jijjiiruu kan jedhe qaaliidhuma Oromoo kana kan seenaa Oromoo deebisuuf aartii falaasama godhateedha. Bara dhaloota kiyyaatti biyya Itoophiyaa jedhamte lafee Oromootiin ijaaramte biyya dhiiga Oromootiin barroofte eenyumaafuu dabarsinee hin kenninu. Oromoon injifataadha jennee yaaduu qabna. Jeneraalota lolaa Adawaa lolchiisan 11 keessaa 9 Oromoodha. Kanaaf Itoophiyaan kan Oromooti jechuun ni jedhan jechoota gooticha Aartist Hacaaluu Hundeessaati. Kanaaf fakkaata diinonni Oromoo Hacaaluun Itoophiyaa Oromoof galchaa jira jechuun kan ajjeesanii fi Hacaaluun seenaa injifannoo Adawaa waggoota 123 oliif nafxanyaan keenya jechaa turte waltajjii tokkoon Oromoof deebise. Gaafa barri namaaf dhufe akkasuma inni gurraan moo'ee mo'ameeti inni dhugaan moo'ee gaara injifannoo irra dhaabbatee geerara. Dhugaasaa awwaalamee galeef lallabataa ofiis hin jaju. Uumaasaa isa dhugaa baddee hanga ija xaafii geesse ol fuudhee dhara tuulaa kitila tuulee irra gangalchu galateeffata. Uumaa saba cunqurfamaaf xalayaa barreessee leellifata. Kun uumaadhuma caffee hangafaati. Duudhaa Oromtichaati. Gaafa barri namatti dhufes ammoo akkasuma. Seenaan boolla gadi fageessitee awwaaltus bubbultee biyyee ofirraa saaqxee baati. Dhiigni fi seenaan ilmaan Oromoo immoo dabee seenaa Ormaaf utubaa ta'u gaafa guyyaan geesse dhugaa baattatee galaanas daakee ce'ee qeetti gala. Dhokatee hin hafu seera uumama Oromooti. Hundee biyya tanaa ta'anii dhiiga ofii biyya kana ijaaran diina irraa tiksanii alagaa fira fakkaatee nyaataaf dhufe simatanii fira taasifatanii bara baasan waardiyaa ta'anii dhaabbatanii biyya tana olaantummaan tiksan. Sirna gadaan jaalala labsanii addunyaaf karaa ta'an gaarummaa isaanii kanatu watwaataa garraamummaa isaanii kanatu seenaa fi dhugaa isaanii hin dhoksine. Dhalootatu wal harkaa fuudhee dhalootatti laata seenaa isaaniis faarsee dubbata. Gaafa gaarreen Adawaa gaafa maqaleessanii noon miti farda keenyaa ni beeku bareechanii gaaf tolaa fuulduraa yoo lolaa duuba hiriiruu haa dubbattu Adawaan dhiira ajjeesee geeraru seenaa rirminyaatu horaa bulaa deebanaa. Ya bacha ko